راديو سغلي ولبما اورميات راديو سغلي ولبما اورميا كرامر سريتي اندبندنت اورميا دوت اورك توربايتي اورلما كانسني في از اما جركب راديو سغلي ولبما اورميا اكين كبسو كان سبورو موبيليساف يورومو ولب سن ديموكراسي فقام بلو دي بيسني غريل ابو غدم ديغر اكين كبسو كان ابغل دي سوفي سوجت برمدمان اورمو دف ايغاف لافي المان اورمو غوما جدي امان اغي فتو تاساس وري غما قالي كناف ككاسو قرق كون راديو سغلي ولبما اورمو Sagantan Tamsa Sakalati Radio Sagade Wolab Mauromia Kamisa Adule Sabulti Sodoma Brakumalam Abdi Dama Mantana Egelejra Urduf Totaf Legi Fatuta Radio Sagade Wolab Mauromia Jal Atamo Ashama Kanagasam Fudanatiki Dugasati Jolimum Fanna Fikenya Silitimun Garagutu Satulino Tarkam Fanna Ajje Chavi Hida Kutale Oromia Garagara Kisetilol Tota Poliso Tamotuma Konifata Empire Ethiopia Yero Amate Kunlin Abiyindu Famanin Rawa Tajru Kutale Oromia Hundewolin Gaum Yero Garagara Tisnif Esa Akumaturre Arras Ammo Hala Oromoni Lita Oromia Konya Kellem Wollegga Akasumas Lita Oromia Gudina Wollegga Ba Magala Nakamte Fi Hala Oromoni Godina Matakalada Ki Sajran Korotufi Baka Sadanitu Bilbile Odessa Oromota Frira Arganisagan Takanan Kanisinif Esinuta Jel Kabaretti Godina Wallegaba Magalana Kamteki Setti Oromoni Lakofsani Didama Oltan Manaida Lafajaraka Masara Kumsa Murodaki Setti Argamutti Hidamani Batile Shanifi Isana Olifi Kadramaturan Kesa Guyo Galgalo Kajedamu Polisi Umnada Polisi Oromiakis Tikan Argamufi Dalatan Gurina Gujiba Kanandra Misensa Orana Blusuma Oromo Wobo Kanturefi Yero Maka Araratin Misensa Orana Blusuma Oromo Wobo Da Lakopsani Batorbajalagan Mofamani Galan Kesa Kangalefi Isaboda Polisi Umnada Polisi Oromiakis Wali Ramadame, Gara Lita Oromia, Gurina Wallagaba, Kesa Sosoa Katurefi, Ammo Kabame, Oromota Magalana Kamtifnan Nusani Walin, Derama Jiratu, Kan Oromticha, Manahia Sanki, Set Derama, Turebu Yakale Sab Etokura, Odefan, Isinagisun Saganta Kenya, Amfan, in this musical chom Sakanabuda, Egalatur Tinkisan, Nagatmoku Fi Kenya Tunfana Taun, Afera Kenya. Baratanke Sajira, Bafisanke Sajira, Dajalanke Sajira, Otebulanke Sajira, Kamuma Alasa Oromo Undara, Chikanisani, Kabania, Achikesati, Burani Baragira. Egati, Namni Bati Tokogabati, Shanja, Tachiketi, a major Wakajuru, a Kanitu Bate, Warikunama, Ese Sarati, Kanisani, Kabamani Dufan, Kankesa, Makan Beto, Nia Delta, Warikan Androchikesa Tronibano, Agam Bayatulata. Daramni ulfatan kan taajiru akaba galana kan ke timatara kun samuro da ko utun thani da kota adda kita ajira ke amma tara kun samuro da adda amma yero amma kana ma tara kun samuro da ke fatti kan yero amma kana to atamani ugurama jiran makama kasani lenin deka yero amma kana ma tara kun samuro da ke fatti kan da ramajiran kisa
Cikgu tarikh akan jadi mu abba kebenaran telurnya. Jurata magalah kante yade ka ikhana akan jadi mu iti ana wajib agar mu tahu di mana belajar akan te. Kemudian sih ne iti jahatam abba dan dengan wajib akan te. Ayana kalbu akan jadi mu misalnya polisi orangnya mana cerita arjor akan ujud. Namun ni kan beranak nama mata tani kadar dia jiru kenapa bulsa kan di dalam dalam muri dalam dalam kan aku bulisokan ke kasoma bakala jirata ma magalane kan tejan jadi wasani obor laguma oruma kan di dalam jirata ma magala ne kan ke jasana ma gudja umuri yo tikat wogga terbata ma angga terbata ni seni tu guyo badado galgalu kan di dalam muri dalam galgalu orang. Misalnya semua polisi orang yang umur jadi bati sahaja ni, kalau kambar sendiri bu, atasannya wajib hari itu abdul jutudan, ukuran sendiri rebu. Jaga usen jirata magalane kamte ganda dua asen, bersalin fufa jirata magalane kamte ganda dua asen, bersisa si kadu negeri jirata nakamte ganda dua apur. Kalau ni kan juga mu wargiya awas bangsi negaranya kampai memang terdijama ujiru amma kan matara kun jamur ga mana dukanati sakit buramani alkanal kan juga terlibat. Eka amma wargi dijama kan kesati kan bati shani fisaul ture enyu. Kan bati shani fisaul ture nama hadis kan makasa ni dia tu jaga fausin kan juga bersalin tuha kan juga. Dari sahaja kami dalam kandidaman, wajibnya awas banking kantai sekali kandidam, memotong sedikit kesamaan, memotong makar fangkanan kita. Ega warra amma diddama tike sejiranin ala yero gara gara tike rof garren hawasum tu oromo ballane kuman jalkabayu tuke godina wallaga franira dufani tike tidara makaturan kan baani iddobra takkaidaman warri kana chibuteni akadabame murazmi muakaba anfatu himama me warra chibuteni sanidabame warra gara brati jijiraman warra baani le kan bektu yojirati tari nagenye sani makasani ibsun isu dandesa lakofsuman. Aye, namun magalane kampusnya sahun dani garbaka berarti di zaman ini kan namu makasan murasan di kundeni jiru budak gahaga yang nakal di zaman berkat di zaman ini kan bukikadi ayah nakal di zaman itu lewat zaman kafah budi nazar lebaga berkasan itu di zaman ini kan ini di mana tadi dah mulai berkasan itu di zaman itu di zaman ini kan dua nanti namu terdapat sahun ini berkasan itu di zaman ini kan ini. Namun kanduran ibu ramai jiran kandi nok kandi matra motma ganda dua korba ganda dua jaa ganda dua shan jitu berkadir am nok berkadir am ibu datin jombel ibu datam adani jero makan jero ramaju. Egam wan akhirah kuni aje chani fi abenyo romo gubani berbade sun shamarani fi awan romo gude duni. Lita Oromia godina wallaga afran akasumas lita shaggari kaaba lita shaggari gara salale kibba Oromia atti konyagu jif borana wallo ke satti isa kanan durarra erga kolonel abiyi mume ministera mpaira Ethiopia te muda me asi wale tufi insaan kuno gandalama olive gege fama jira erga weli sana romo kalona lota kubecha alundi sa warega mi asamo gutu Oromia ke sattu taate kasi tuta a jira. Kan afkan oromo saatile irra guddayu tintaltoza siyasa ayyota oromo warra jedaman kesuma kanneen biyya amba jirani fi kan galan motummaan kun motumma oromooti oromoon bilisoomeera jechuu isaaniin oromoon motummaa kanatti of dagate rakkoo hamaa isa duraaniirraa fi of saaxile ka jedhantu jira. Gama biraatiin ammoo ayyoota oromoo xiinxalaa fi kanneen biroo warra jedhaman kanarrayyuu kan qabsoo oromoo baraaruus yoo ta'e ka baraare qotee bulaaf horsiifatee bulaa oromoof qeerroof qarreedha. Kana booda oromoon hayyuu jedhee yookaan xiinxalaa jedhee calliseenuma nama jala gugatuurraa kaayyoo qabsoo bilisummaa oromoo giddugaleessa godhate tokkummaa isaa jabeeffatee deemuutu irra jiraa warra jedhantu jira. Mee ati maal jetta waa horsiifatee bulaaf qotee bulaa oromoo akkasumas qeerroo fi qarree akkasumas waan warri xiinxaltootaa fi warri siyaasaadha kana dura jechaa turanii fi arra waan oromoo mudataa jiru kana giddugaleessa yeroo godhattu maal jetta? Hayyee uummanni oromoo kanaan duras jaarraa tokkoo fi walakkaa oliif mirgasaa kan falmataa ture kan namaa barbaaduudhaaf utuu hin taane mirga harkasaa falmate kan saadhate kan saadhifachuudhaaf kan inni malee falmate akka oromiyaatti istaatiin taa ture kanuma adduma kanarraa wanti adda ta'u hin jiru. Ammallee erga sirni kiipiikoon gara aangootti dhufe cunqursaan yookaan gabummaan uummata oromoo irratti baran jabaattee itti fufee jirti. Godina lixa oromiyaa akka lixa oromiyaatti taateen ta'aa jiru kuni maqaa
shane yookaan waraana bilisummaa Oromoo wajjin hariiroo qabdu jechuudhaan uummata dararaa turani. Uummanni Oromoo duris dararamaa ture, ammas dararamaa jira. Sirna kana ofirraa sonkontuudhaaf ammallee qabsootu jira. Uummanni ammallee kana itti fufuu qaba. Qabsoo isaa kana daran finfisee sirna lammaataa kana ofirraa sonkontuudhaaf tokkummaa isaa itti fufee daran finfisee jabaachuu qaba jedheen akka dhuunfaa fiyyaatti dhaamsakoo dubarfata. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamu. Oromoonni lakkoofsaan 20 ol ta'an yeroo ammaatti magaalaa Naqamtee masaraa Kumsaa Morodaa keessatti kan argamuu fi mana hidhaa lafa jalaa keessatti gidirfamaa kan jiran ta'uu walumaa galatti ammoo haalli Oromoota godinaa Wallagga ba'aa magaalaa Naqamteef naannoo sanii keessa jiran akkaan hamaa ta'uu kan Oromticha magaalaa Naqamteedha. Mana hidhaa san keessatti daramaa ture guyyaa kaleessaa ba'eerraa odeeffannee sin dhageessifne kan amma dhageessan kana fakkaata. Kanatti immoo aansuudhaan haalli Oromoota godinaa Matakkalaadhaa keessa jiran kan torbanoota lamaaniif sadan kanaarraa kan ammaatu dhageenye arrasi gara godinaa Matakkalaatti bilbillee odeessa guutuu Oromoota lamarraa arganne isiniif dhiyeessuun kan afitti immoo tarkaanfannaa itti dhiyaadha. Haalli godinaa Matakkalaa keessa jiru amaadhaa jedhama. Ani xiiqii dhugaasaan jedhama raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irraan si bilbilaa. Mee maal keessa jirtu? Isa kana uummata Oromoof ibsi. Naannoo nama jiraatudha. Bakka dararama guddaan qabatee jira. Baay'eetti waan hin taane waan ammas hin jiranitti qabatee naannoo bosona keenya keessa kan jirru. Uummata keenya kanneen waan hin jirre waan eegin qidhaa eegin of dammanii jiran. Sababni isaanii maali? Maal gootanis niin jedhu yoom eegale wanti kun gandoota godinaa Matakkal kiyamu eessa eessatti jabaataa jira? Godina Matakkalaa keessa aanaa jabaatiidhaafi aanaa bulanteessa ganda gaazexaadhaafi ganda gaazexaalessaa jiitoo barbarri. Warqaa sangoo siree kan ta'uudhaafi aanaa bulanteessa ammoo lafa maangoo fayyadamu irratti baay'ee gidiraan irra geessisanii qabeenya warqee amma meeshaalee magalmaa'ee kan jiru warasaniiti namoonni keenyadhaan kan jiran amma kan. Amma namoonni hamma hidhaa jiran agam ta'u eessa eessatti immoo dhalaata kan isaan hidhaa jiran? Amma jaarsoliin abbaa gadaarree kan akka dabaloonikaa fa'a kan akka dhugumaa yaanaa fa'a. Yaalessa keessaa hidhaa mana dabaatii waan dabaatirra jiru. Haala bulanteessa ammoo kan akka mulaaleen bakka laafaa akka saffaa ragaasaafaa kan jiran immoo marraaqnitii galgal keessatti amma hin argamu. Nama 10 kan isaan nama deemadee dhaqan jiran immoo hariiromaatti amma deemni jiru meedaa irratti. Dabalataan egaa hojjetootni mootummaadhaa dhiigaan Oromoo ta'anii kan godina Matakkal keessa jiran miindaan illee kaffalamaa fi akka hin jirree dhiibbaan garaa garaas irraa akka ga'aa jirutu himama. Mee kana hoo maal quba qabdu? Ariyamaatu jiru hojjettoonni garraallee ariyamaatu jiru ati haala shanii gaggeessitaa jirta dhaabonni gaddeessummaa maal jiru ajjira kana kan jedhanii isaan illee dhugumaniidhaatti kan isaan jiranii dhuguma dha hojii laarii ariyamanii amma nuu wajjin horuma hojii mootummaa hojjetu laga keessa kan jira dhugamaa rakkataa wajjin kan inni ta'aa jiranii dhuguma mootummaan kun baay'ee nurratti fudhatee baay'ee kan nu rakkataa jiru. Dhugaadhumatti gaama gochaan godinaa Matakkal keetti mudataa jiru dhiyeenya kana guutuudhuma Oromiyaati kan inni ol ga'aa jiru gaa hojjettoonni mootummaa iyyuu baqattanii bosona keessa akka jirtaniidha kan itti dubbataa jirtu akka waliigalaatti rakkoomtu kana keessaa gaabba'uudhaa fi tarii wanti dhaammattu wanti naafi jirtu yoo jiraate carraasiif kenneen gama koonne asumaan xumura. Baansi nu gaammataa jirullee tokko taanee. Gosaan addaan utuu garaagara hin jijjiin garaagara utuu hin jijjiin Oromoon keessa kan jiru Oromoon kan ta'e tokko taanee gidiraa kana gabummaa kana keessa akka baanu tokkummaadhaan itti humna adumsa keenyaa hiriirri kana dhaamsachuu barbaadullee illee kana dhaamsa kana dabarsu Matakkal Gasaanaa dhabaata. Tole ayyee ulfaadhu Oromticha godinaa Matakkalaadha. Haala Oromoonni gamasii keessa jiran uummata Oromoof kan ibsite fuuldura sitti deebiinsi odeeffadha. Kanarraa fayyaa ta'e. Nam tokko illee sirrii naa saa jira namaa jiru kan bosona jiru. Mee itti kennayyee. Haloo. Haloo xiiqii dhugaasaati kan isiniin dubbataa jiru raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irraa jaala sidiraa dubbiseera. Mee atis waan itti dabalatu yoo qabaatte itti dabaluu dandeessa. Hooshee galatoomaan hojjetaa mootummaati. Garuu yoo amma kana isin shanee ijaartanii biyya gidirsaa jirtu jedhaniin naan.
Dari kita bosona kita bayi rakata jira. Baru wanita kasih nubran jiru, nama naga barbarida. Baru misal maka awal tu, baru wanita kasih jira kasih nubran jiru sesajuru. Jangan ada mu, orang yang nyerre amai ramfan nuti. Apaan orang yang nubran takkan dubban amai ram nuti. Apaan tu yang ni le akan nubran ni. Apaan tu yang beresun dan dini, dubisun dan dini. Mali kafan orang itu, lepas kanar beti mungkin banamu. Ini jasa kanar apa tatur? Sebab ini kanar dah kankai. Namun jasa kasih dia apa tamukun? Boleh sahaja si, mungkin budja kamu. Jadi nurati orang lepas ini banyak orang kisu. Bulcito tayo kan kabinota. Bulcin sama tu mana no benesan gulimo. Warra federalatik amni akasit sini teror risukun. Kami sama walikabata ada lah. Warre kerja jiranmu. Hakimnya baru mutmain siang gunung juga reti biasa sinasa gunung itu baru jadi mungkin siang wajib bala bayu lekan jiran le kerumun siang jasa kasih uang kacau asam kun juga banyak ni baru dah urut sudah jiran ni garam madahkan aku walijaran itu kan siang dia kasih urut majuran. Ega rakun kuni godina wallo da kesas jira kan mata kala sak musin dubata turtan kan bubuleda akka gutu oromiya tummo ummani oromo da mirga oromuma mirguma umama an qabu sarbame qabeni sagu batahi dama jefama da jira namni riya kes duras amsa gababa da matera atisga kanati furmata goduf mal tufala yoka mala wanje durat me gabaf sida madduti arraf tumren ful dura sinitre besino de fadda Mani romo, tunggu makan minyak sari. Nampi toko, ama aku masih basah ni, basuri warkin sa. Wanah tiga, baca dengu. Saat ini hari sabtu ni, kami minyak sari. Nampi barang jalan gurah kami nan. Bosan aku sari, ni boleh kita baca tu. Karena sekarang, akhirnya bosu dah tu mani kini toko thari. Gosa itu ada dalam bahasa, itu nan orang ada dalam bahasa. Toko thari, itu mana? Akhirnya kalapin bosne. Umannya orang mungkin beli semua nan gas toko mungkin warganya jalan ke seluakan ini ustau berbanna bayi bayi tu sikit lewa gubatira bayi namun mungkin ni ramani bayi wan hatta ke sejuta sekarang hari ini tu ada mata ni malik ni gara-gara nan mungkin akas orang nanti orang gara-gara orang tu seorang anu sedih. Jalan ni dia, jalan ni dia. Dia tu tanaman itu bayi nak kata aja rawan tu. Virus bermacam kabu, udah dia macam kabu. Wanu gergaru kabu ni, gergaru kabu jemne. Am sekiranya dapat fana. Kun oleh segitu hal orang moni guna mata kelad ayro amat kisajaran korat wufi. Kemasit bil bille. Orang mula merar ganisin agi semneda. Karena timu ansuran orang moni kumata mata kau ibal lekaman. Gudina kellim wallagga keessaati loltoota fi poolisoota mootummaa quleeffataa Empire Ethiopia Colonel Abiy durfamaniin godaansifamuudhaan gara biyyoota ollaatti baqataa jiraatu akkasumas tarkaanfiilee boonsoo waraana bilisummaa Oromoo woobo godina lixaa Oromiyaa garaa garaa keessa sosso'uun fudhatamaa jiru irratti yaada Oromticha konyaa kellim wallaggaa tokkorraa arganne isiniif dhiyeessina. Innis muuziqaa ce'umsaa kana boodasiniif dhiyaata ammas turtiin keessa nagadu morkuffii keenyaatti nu faanaa ta'uun affeerraa keenya. Gara lixa Oromiyaatti gaa rakkoon erga raawwatuu jalqabee bubbuleera. Dhiyeenya kanammoo konyaa qellee wallaggaa keessatti akkaan ammaatee jira. Oromoonni konyaa qellee wallaggaa keessaa baqataa jiru. Woboo fi loltoota kunneen dhabee gidduuttis lolli jabaateera jedhama gara godina wallaggaa lixaa fi konyaa qellee wallaggaa keessatti. Mee maaltu jira lixa Oromiyaa isa kana uummata Oromoof ibsi? Egaani akkuma jettee gara lixa Oromiyaa wallaggaa lixaas ta'ee walumaa jala kallattii lixa Oromiyaan jechaan mootummaan ilmaan Oromoo irratti gochaa jiru daran baay'ee ulfaataa haga kana jedhanii namatti himoonni ulfaata. Egaan akka naannoo keenyaatti. Qaama mootummaatiin hoogganamaa jirra jechuun ni ulfaata. Biyya mootummaan tokko jira jedhamu keessa seerri jira.
mirgi dhala namaa ni eegamaa akka barbaadetti galee ba'uudhaaf mirgan qabaataa garuu kallattii naannoo keenyaa kanatti wanti ta'aa jiru kuni namni ba'uu hin danda'u yoo ba'ee galoonsaa carraansaa baay'ee xiqqaadhaa maalii fi guyya guyyaatti namoonni baay'ee ajjeefamaa oolu qe'ee isaaniirraa buqqaa oolu mana hidhaatti darbatamaa oolu jaarsa jaartii dargaggoo dargaggeetti xiqqaa guddaa utuu hin jedhini rakkoo hamaadha kan uummata keenyarra ga'aa jiru. Kun immoo kan raawwatamu qaama hidhate mootummaadha ofiin jedhuun uummatatti kan bubba'ee afaan qawweetiin uummata harka duwwaa dararaa ooluudhaan miidhaa hammana hin jedhamne ajjechaa suukanneessaa dubbachuuf illee kan baay'ee nama qaanneffachiisuudha kan uummata keenya irratti raawwatamaa jiru. Kanaaf naannoo keenya afaan qawweetiin qaamni bulchaa jirus hin beekamu garuu namni akka barbaade si'achiisaa meeshaa kan of harkaa qabu. Uummata nagaa magaalaa keessa baadiyyaa keessa deemaniiti kan isaan miidhan. Haaluma kanaan immoo gara qilleensa Wallaggaatti yoo gadi buune fi uummanni yeroo arfaasaan roobe midhaan hin qotanne haala hamaadhaan dararamaa jira. Midhaan qotatee hin qabu maasaasaa irraa kanumatti dabaluudhaan reebicha hamaa ajjeecha hamaan irratti ga'uudhaan dhiyeenya kanammoo gara qilleensa kallattii Arfilloo Shebeliin garjeeda kana biqilaa qabatee kan jiru. Uummanni Oromoo kallattii sana jiraatan Oromiyaa bakka dhaloota isaanii irraa humna waraanaa mootummaa ofiin jedhu kanaan ka'anii gara biyyoota naannoo isaanii jirutti babbaqatanii jiru. Uummata baay'inni isaanii hammana hin jedhamne qe'ee isaanii irraa buqqa'anii horii isaan qaban qabeenyi isaan qaban lafatti jalaa badee amma mootummaa naannoo Gambeellaatti uummanni baay'een lafa godaananii kan baqatan baay'ee kanayyuu kan karaatti du'anii jiraachuu danda'u. Beelaan humna dhabuudhaan kan karaatti hafan jiraachuu danda'u daataasaa yoon of harkaa qabaachuudhaaf baatti iyyuu miidhaa hamma kana hin jedhamne irratti raawwatamaa jira. Kanaaf kallattii liqa kanaan mootummaan jira jechuun baay'ee ulfaataadha. Qaamni mootummaa waraana itti gadi bobbaasu kun immoo uummata harka duwwaadha kan hin dararu. Waraanni bilisummaa Oromoo seeraan ni jira, hidhatee ni jira. Gaafa waraanni bilisummaa Oromoo uummata hin dararina. Uummanni harka duwwaatti diinu barbaadde ta'e gara keenya kottaa jedhee yeroo waraanni bilisummaa Oromoo qaama hidhate mootummaan gad erge kanaaf yeroo bilbilu uummatatti ol deebi'anii isintu waraana bilisummaa Oromoo nyaachisa jechuun uummatarra dararaa hamaadhaan ga'a. Kun immoo sodaadha. Waraanni mootummaa kun waraana bilisummaa Oromoo kan inni baqatuu fi silumayyuu kan inni bobba'ee uummata bal'aa kana mirga isaa eegsisuuf utuu hin taane mirga dhuunfaa isaatiif ofii isaatiif nyaatee bulee garaa guuttachuudhaaf sababii ta'e jecha waraana bilisummaa Oromoo ni sodaataa aarsaa hin taane akka kaffalu kan beekuuf waraanni bilisummaa Oromoo uummata isaatiif kan bosona seenee dhugaa isaa falmataa jira. Uummanni Oromoo mirga isaa dhugaa isaaf falmataa jira. Nama dhugaa isaaf falma duukaa immoo waaqnis ni jira. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo carraa argatanitti fayyadamuudhaan sababii milkaa'aa jiraniif dandeettii fi ga'umsaanif waraanni qaama mootummaa irraa bobbaafaman kun hamma waraana bilisummaa Oromoo sababii hin geenyeef sodaa guddaa sababii qabdu uummata harka duwwaatti bobbaatee uummata miidhaa hamma hin jedhamne irraan ga'aa jiru. Iddoo adda addaatti lixa Wallaggaa keessatti ta'e Qellem Wallaggaa akkasumas warra guduruu Wallaggaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo guddaa gagalmeessisiisaa jira. Kallattii hundumaan sababii ta'eef waraanni qaama mootummaa irraa bobbaatu kun leenjii ga'aas hin qabdu uummata Oromoo miidhuudhaaf saba Oromoo keessa haxalattus keessattis haguddattu afaan Oromoos hadubbattu kun Oromoo hin jechisiisu danda'a uummata Oromoo ilmaan Oromoo hin eegdu hin eegsistu taanaan Oromoodha jedhanii waamuun hin ulfaatu. Sababii ta'eef waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii bareedaa irratti fudhatee milkaa'attis jira. Caasaa isaanii iddoo hundumaatiif amma diigamee jira kompiliitilii gara Wallaggaa keessa qaamni mootummaa jira jechuun baay'ee ulfaataadha. Uummanni fi waraana bilisummaa Oromoo wajjin hiriiree aarsaa lubbuullee kaffalaa jira. Qaamaallee hir'ataatti jira. Kun immoo walabummaa dhugaa bilisummaa dhugaadhaaf deemta taanaan aarsaa kaffaluuf eenyuyyuu of duuba deebi'uu hin qabu. Uummanni Oromoos deebi'aa hin jiru. Waraana bilisummaa Oromoo wajjin aarsaa barbaachisaa. Kaffalaa jira milkaa'aa jira. Kanammoo qaamni mootummaa kan inni irratti xiyyeeffatee jiru kallattii liqaa kana waraana bilisummaa Oromoo fi uummata adda baasuudhaaf tattaaffii guddaa gochaa jira. Gonkumaa immoo milkaa'uu hin danda'anii amma ammaatti hin dandeenye.
uummanni Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo dhugaatti akka isaaf lolu isaaf dhaabbatu waan beekuuf kallattii hundumaatiin wajjin dhaabbate aarsaa barbaachisaallee wajjin kaffalee mirga isaasa dhugaa bilisummaa isaasa dhugaa abbaa biyyummaasa isa dhugaa gonfachuudhaaf yeroo dhumaarra ga'aa jiraa ni milkaa'asa. Dhugaa dhumatti gaa ulfaadhu Oromticha Lixaa Oromiyaadha. Egaa gabaabina yeroof kanarraa gaaffiisiin dabalu tarii gabaabsitee wanti akka waliigalaatti qeerroof qarree bilisummaa Oromoo akkasumas hawaasa Oromoo bal'aaf dhaammattu yoo jiraate akka dhaammattu Osmaan Carraasiif kenneera gama koon xumureera. Hayyee wanta ittiin waafte kanatti xumura gochuudhaa fi akkuma kanaan dura uummanni Oromoos qarree qeerroo Oromoo waliin ta'ee diina ilmaan Oromoo mootummaa sirna nattoonyaa ilmaan Oromoo kan lafarraa duguugaa ture balleessaa ture irratti achas deebiin mootummaa garboonfataa uummata Oromoo irratti dhaabuuf tattaafataa jiru kanatti xumura akka waliin goon kanas immoo kallattii adda addaatiin uummanni Oromoo qabsootti salphaa miti qabsootti dadhabaa miti waggaa 150 oliif qabsootti jiraa haala qabsoo uummata Oromootti himuu hin barbaachisu uummanni Oromoo haala qabsoo isa barbaachisu ni beeka sababii ta'eef tokkummaadhaan bahaa liqa. Guddaa xiqqaa beekaa wallaalaa utuu hin jedhin harka wal qabatee qabsoosa isa dhumaan ga'e kan akka fiixaan baasee itti milkaa'u kan immoo kallattii isa baasuun kallattii isaan mijatuun inni harka duwwaa inni meeshaa qabus kallattii isaan mijatuun walii galee tokko ta'ee gara fuulduraatti tarkaanfatee garbummaa irratti ijaare kan akka ofirraa fonqolchu bishee yartuu harte kan akka badduu baasuun dhaamsa gooda barbaada. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamoo akkuma asiin cuftuu quba qabdan ergaa Koloneel Abiy muummee ministeera impaayera Itoophiyaa ta'ee muudame waggoota lamaan darban kana keessa guyyaa tokkoyyuu yeroo Oromoonni Lixa Oromiyaadhaa giddugaleessa Oromiyaa kibba Oromiyaa Konyaalee Gujii fi Booranaa akkasumas Walloodhaa boqotanii bulan hin jiru. Amma immoo gochaaleen ammeenyaa sun guutuu Oromiyaayyuu wal ga'eetti jira. Akkuma amma afaan Oromtichaa godinaa Qillem Wallaggaa irraa dhageessan ammoo Oromoonni Konyaa Qillem Wallaggaa keessa jiraatan gidirfama loltootaaf poolisoota mootummaa kuleeffataa impaayera Itoophiyaan isaan mudataa jiru dhiyeetuudhaan gara biyyoota ollaatti baqataa jiraatu rakkoolee garaa garaaf saaxilamaa jiraatudha kan Oromtichi Konyaa Qillem Wallaggaa irraa odeeffannee isin dhageessifne kun dubbatu. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin. Haala Oromoonni godinaa Wallagga ba'aa magaalaa Naqamteef naannoo sanii keessa jiran akkasumas haala Oromoonni godinaa Matakkalaadhaa keessa jiranii fi Oromoonni Lixa Oromiyaa godinaa Qillem Wallaggaadhaa keessa jiran qoratuuf bakka sadanuttu bilbilee odeessa arganne isiniif dhiyeessaa armaan baaneerra. Akka waliigalaatti ammoo haala amtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jirutti furmaata waaraa gochuudhaa fi haa ijaaramnu haa hidhannu. Waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo boo lubbuu isaa tokkitti jijjiirraa hin qabne biyya isaa Oromiyaa fi saba isaa Oromoof kennee falmaatti jiru waan dandeenye hundumaan haa tumsinu. Akkasumas tokkummaa Oromummaa fi kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo kaganamaa kan gootonni hayyoonni Oromoo qaqqaaliin bu'uuressanii aarsaa lubbuu fi qaamaadhaa itti baasanii darban arras itti baasaa jiran kan bilisummaa Oromoo dhugoomsuu. Walabummaa Oromiyaa mirkaneessuu fi mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa dhaabbatuu giddugaleessa godhatuun falmaa keenyaa finiinsinu jechaa kan dharraa armarratti obbaafneerra. Aga sagantaa keenya yeroo biroo walitti deebinutti uumaan nama borii nu tolchinna.